Sumayyaan lafa dhidhiitaarti kaa biyya baasaarti salaamiin gadhiisii jettee Sa'idoon erga kaameraan dhaabbate booda salaam harkaa paaspoortii fudhateera. Viidiyoo irratti akkuma argitan kennee fi ergasii garuu paaspoortii ishee harkaa fudhatee jira. Akka isheen hin sochoonee Yemen keessaa godhee. Amma Sa'idoon kuni nama ijoollee yaade fakkaataa'u. Nama ijoollee isaa yaade fakkaataa'u. Ani waan dubbadhu qabu waan akkasti waadaa sii galee waan dumaa sii godheeni ati garuu waa'ee ijoollee moo waa'ee miimooriitu dursaa miimoorii maayini maal qaba miimoorii maayini osoma ta'e miimooriin akkan harka jiru moo beektaa gaafuma sana miimoorii fiddee akka anatti kennite ati argitee jirta viidiyoo irratti isheenis kan fuute ofishii akka fiilmitti ilaaluuf osoo hin taane natti kennuufi miimooriin akkan harka jiru atiyyuu hin beekta lapheen kees beekaa garuu ati iddoo sana kan deemtee ishee kan qabdee akka rizaaltii sana DNA suni akkati barbaadutti sii bahuufidha. Salaamiin gaafa jalqaba viidiyoo jettan Abdiifaa Mustafaa faataataniyyuu salaam nagaa buustitoon taane isheen hin balleessiti jettanii edaasiin kana xanassasaa jirtu jetteen. Dubbii kanatu edaa duubarra jira. Waan dubbii kanatu qindaa jira edaa duubarraanii. Kanaaf jettaniitu salaam hin taatu as keetti jettanii. Ani immoo salaamiin hin amanaa. Hawaanis jirti garuu hawaan hin sodaatti. Hawaan akka salaam miti. Kanaaf isheen akka waan hundumaa naan fuuneef naan qulqulleessineef ani ijoollee lama fuudhee achi dhaquun waan natti ulfaatuu fi durumayyuu isheen ijoollee fuutee hin deemin annan deema jettee waan deemtee fi ani immoo isheen nan amanaa. Ammallee taanaan jechuudha salaamiin gadhiisii paaspoortii ishii kenniif gara Itoophiyaatti ergi kan hin ta'u taanaan anaafati waan biraa keessa gallaa utuma duraan durseeyyuu ijoolleen iddoo isaan jiran maalitti beektaati ijoolleen warri kun jechuudha ijoollee warri Sumayyaa iddoo isaan jiran maalitti beekta na bira jiru ta'u iddoo biraan geessitee maalitti beekta kanaafiyyuu ati Sa'idoodhaan jechuudha waa ishiin jette nama ijoollee yaade hin fakkaattu. Ati miidiyaa irratti atis ayyuunis sobdanii waan biraa haasoftu duuba immoo waan biraati. Akka namni isinii gadduu Sa'idoon miskiina akkasiin jedhamuu fi ijoolleetti nagadattaa ittiin. Ijoolleedhaan nagadattaa. Garuu ati dhugumayyuu osoo ijoollee yaaddetta ta'e kana hin fiddu turte. Waa'een paaspoortii sin dhibu an irraanfadheera waa'een miimoorii an irraanfadheera yuuti maaltu jira miimoorii keessa baalsilxaanii nijaa keessa jiruuf jette warra akkasii waan keessa jiraniifidha jette kanaafuu ammallee taanaan yoo karaa barbaadde iyyuu goote an dhiiseera yaada koo kaaseera tokko miti 20 yoo qabaatte iyyuu nan ilaallatu ani ijoollee sitti agarsiisuuf malee ati abbaa manaa ayyuutidha. Abbaa mana ayyaantuuti. Namni baay'een ijoolleedhaaf abbaa fiduu hin dandeessu. Jaarsa garuu argachuu dandeessa. Dhirsa argachuu dandeessa. Heerumuu dandeessa. Ijoolleedha garuu abbaan fidduudhaan jennaan malee ani kan si faana wal quunnamsiisuu barbaade ijoollee kun immoo adda haa ba'u kan hin jedhe malee ati anaafati walitti hin deebinu. Ati abbaa mana ayyuuti. Ijoolleedhaaf jedheen. Kanas immoo yaada koo kaaseera ijoolleen hin argitu bakka amma iddoo isaan jiran hin beektu jette kanaafu waa'ee DNA jedhame sana immoo yaada koo kaaseeran barbaadu woosoo waraqata 100 gootee fiddeewu ani hin barbaadu bakka waan hin mirkaneeffadheera durayyuu akkati kana gochuudhaaf yookaas ofii keetii akka barbaadetti waraqata hojjechiisuu barbaadde naagali amma ofii kee hojjechiistee yoon hawaa'edha hawaan sodaattu dhamaayyuu hin beektusi akka barbaadetti itti kennuufidha akkasii ta'utti ani immoo ammayyuu mirkaneeffadheera kan keetii ijoolleen kan keetii jetteen tokko lama momti 20 iyyuu qabaadhu nan gashu maal jettee barbaadde anarratti maal goote jette meeqa godhatte isa jechuun adabbara jechicha
garuu mirir jedhe amma haga amma gadde yookaan tabasaaca'u maal jedhama haga amma akkas gadde sammuun koo jeeqamee keessa akka ati salaamin amma akkas goote takka gaddeen beeku jetteen akka ati har'a salaamin akkas goote gaddeen beeku salaam anaaf jetteetu gati kaffalaarti atin beektu malee keessaan salaamikko siif dubbatti ijoolleen abbaa isaanii arguu qabu jetti abbaa isaanii haa argan jetti seenii keessaanii ana faanannaa haasoftu atin beektu malee iyyuu jetteen na ammas taanaani ani baqa waan dubbadhuun beeku jette baay'ee tokko aartee jirti sagaleen ishee sagalee akka nama boo ta'ee jira jechuudha ati maalidha jetteen guyyaa tokko nan argadha jettee kanati abdachaa turte guyyattii kanadha jetteen silaa xumurtee kaatee booda argachuu hin dandeessu jetteen ati utuma anaaf ijoollee salaamiin argite bakka tokkotti ati ijoolleeyyuu hin dubbistu salaamii qabatta maleeyyuu qabdee kun akkuma ammaa kana salaamiidha malee ati kaayyoon kee ijoolleellee miti kanaaf ammas ijoollee jettee oli gaddeemtee umaa tokko hin dubbatiin ani yoon barbaade YouTube irraa yoo nan badaa jetteen beqa yoon barbaade nan dhaabaa sirraayyuu kalas ani salaamiinis mana ko barsiiseen beeku ani salaam biran dhaqa malee mana shii ani asidha jedhee iddoon jiruyyuu itti meen beeku salaam iddoon itti galuyyuu hin beektu garuu nan dhaqa mana shiiyyuu Nase ido ammasi salaamin gara Itoophiyaa ergi paaspoortii ishii ergii fi nagaadhaan salaamin gara Itoophiyaa geggeessi kanan ta'u taanaan anaafati waan biraa keessa galla amma an kana dura humaayyuu keessa galee sin beeku kunoo haa dubbiima akkasii malee waan kan biraa keessa seeneen beeku amma garuu anaafati waan kan biraa keessa seenaa isteeppii kan biraatti ceenaa salaam anaafatti gati kafaltu ergi Itoophiyaa jetteen wayne amma kamta atarra ijoollee keenya dubbino sarara gadhiise masmara gadhiiseera toora gadhiiseera salaam bilbila narraan kaastu argasi kana bichaa natti himteetti kaameeraa duratti akka waan naa kennee godhee kaameeraan naa dhaame immoo deebisee harkaa fudheera paaspoortii koo jettee nanni bilbilaa hin kaastu hawwaan illee balleessaa qabdi hawwaadhaa riikardii ergeera isheenis deebinaan deebistu natti hin dubbanne isheenis deebinaan deebisne hawwaan illee akkas gochuu hin qabdu turte haa ta'u garuu tee baay'ee tokko hunda isaaniitu aartee jirte jechuudha isin maayettaan jara keenya wayna ani waan jedhu hin beeku itti yaadee yoon jedhe malee amma turjumaanadhaan waan jedhu hin beeku